بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن في لقاء مع أعظم إنسان على وجه الأرض في أغرب قصة في حياة البشرية بأكملها. نحن أمام مشهد مهيب، أمام مشهد عظيم ما سبقه أحد من العالمين وما ماثله أحد بعده إلى قيام الساعة وانتهاء هذا الكون العظيم. Sagantaan kun sagantaa walitti dhufeenya bareedaa uumaa Rabbii irra qaalii uumaa ilaahii kan ta'e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. أعظم ليلة في حياته وأجملها، halkan guddoo, halkan barakaa qabdu, halkan seena qabeessa taatee takka taatee san fakkaatu, من خلق العرش إلى خلق محمد، haga arshi uumamtee addunyaan kun uumame, haga gaafa Nabi Muhammad abbaan seenaa kana hin ta'in, taatee ajaa'ibaa wajjin sagantaa keenyatti fufna. Kutaa dabre keessatti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam من بيت أم هانئ إلى بيت المقدس أو إلى بيت المقدس، jecha lachinuun jira، بيت المقدس وبيت المقدس. يقول الله كما أفرد سورة كاملة تقرأ وتتلى إلى قيام الساعة، وهي سورة الإسراء. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. سبحان jecha hunda keessaa jecha guddaa، سبحان mootiin moototaa qulqullaa'e. سبحان الذي أسرى. أسرى jechuun jecha nama halkan deemuuti. سرى الرجل أي بالليل. Nama halkan deemuun Arabni ذهب، مشى، سافر jettu. سرى الرجل بالليل، deemsa halkanii jecha سرى jedhamu yookiin deeme jedhamu irratti moggaafama. سبحان الذي أسرى jechuun ka adeemeen deemsa halkanii. سبحان الذي أسرى بعبده. عبده jechuun gabricha. Gabrichi kun immoo Muhammadi. Wanti ما قال سبحان الذي أسرى بخليله أو بحبيبه أو بنبيه أو برسوله، ما قال هذا، بل قال بعبده، لأن محمد صلى الله عليه وسلم هو العبد الكامل الذي حقق شروط العبودية كلها. رسول ربي صلى الله عليه وسلم gabricha dhugaan gabrummaa Rabbii dhibbaan dhibbatti mirkaneesse waan ta'eef jecha عبده jedhu filateef. Silaa خليله, jaalallee isaa, nabiyyii isaa jechuu qaba ture. ولكن Muhammad ardirraa ka'ee deemsa guddicha kana deemuun kunis ilma namarraa Muhammadin hin baafne. Muhammad akkas ta'uu wajjiinuu عبد لله, gabricha Rabbiiti jechuudha سبحانه وتعالى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. ليلا jechuun halkan irraa murna yookiin yeroo muraasa jechuudha. من المسجد الحرام، مسجد الحرام مكة المكرمة، إلى بيت المقدس، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، gara مسجد الأقصى titti، إلى أرض الطهارة والشرف وأرض الأنبياء والرسل، ardii anbiyootaa, ardii siddiiqtotaa, ardii xaahira, ardii seenaa qabdu. Wanti Rabbiin Nabi Muhammadin صلى الله عليه وسلم Makkamaa fuudhee kallattiimaan samii baasuu dhabee Makkarraa fuudhee Beeytal Maqdasiin fiduuf, Beeytal Maqdasii fi Makkatal Mukarramaa walitti hidhee kabajaa fi ulfina isiin Rabbiin biratti qabdu nu garsiisuudhaafi. Ummanni Muhammad gaafa Beeytal Maqdisiin dagate Rabbiin fitnaa fi cinqaa itti buuse. Waan har'a ummanni Filisxiin addunyaan biraa galtee jarri itti jirtu arguu wajjin bakka hundatti ummanni Islaamaa humni isaa bu'ee laafee cabe. Osoo xiyyeeffannaan keenya gara Beeytal Maqdisii fi Falasxiin ta'e silaa xiqqeennaaf salphina kana Rabbi nurraa fuudha ture. Sababni barakaa nurraa fuudhameef keessaa tokko hangafni Qur'aana Rabbiitiif sunnaa nabiyyichaa gatuu wajjin Beeytal Maqdisiin gatuu kenna. Kanaaf subhaana alladhii asraa bi'abdihi laylan min almasjidi alharaami ila almasjidi alaqsa alladhii baaraknaa hawlahu. Ka daangaa fi naannoo isaatti barakaa dhangalaafne fakayfa bidaakhilihi. Keessi isaa hoo akkam laata yaa Rabbii? Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam Beeytal Maqdasiin gahanii ambiyootaan salaatanii adeemsi itti aanu seenaan taateen halkan barakaa halkan raajii halkan ajaa'ibaa kan taate awwalu insaanin يغادر كوكب الأرض ويجاوز المجرات والنجوم والأقمار والأفلاك حتى انتهى إلى سماء الدنيا. Jalqaba uumaa Rabbii keessaa Muhammad ilmi Abdallaa qormi Aaminaan deesse yeroo jalqabaatiif dachee gadi dhiisee pilaanitii xiqqoo tana irraa gara imalaa irra guddaa uumama Rabbii ilal kawn gara hawaa ard samaawaataa kanatti imaluudhaaf yeroo jalqabaa awwalu insaanin. Akka qorannoon saayinsii ibsutti saayintistoonni yeroo jalqabaatiif bara 1958 irraa haga bara 1959 jidduutti rookettii dachirraa gara hawaa erguudhaan yeroo jalqabaatiif gara samaawaataa imalle jedhan. Garuu wanasaw bi'anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam sabaqahum biquruunin cadiida. Jaarraawwan hedduu dura Muhammad ardii tanarraa bahee imala seena qabeessa gara samii akka inni godhe garuu hin dagatan. Ni beeku ture, ni waakkatu malee. Muhammad ilmi Abdallah waggaa 51tti umrii isaarraa ergamee waggaa 11ffaa yeroo seenu akka ulamaa'ni gariin jedhanitti halkan kun halkan wiixataatillee warri jedhu jira. Gariin ulamaa'aa Rajab bultii 27 warri jedhu jira. Garuu bidabxi seenaan jala sararamee guyyaa isaatii fi jiini isaa yookiin barri isaa dhibbaan dhibbatti waan qoma nama fayyisuun qalama seenaatiin hin barroofne. Walaakin Muhammad sallallahu alayhi wasallam غادر كوكب الأرض وجاوز المجرات والأفلاك والأقلام والشموس والأقمار حتى وصل إلى سماء الدنيا والسقف المرفوع. Jaarmaya guddicha samii addunyaa dhaqqaban. Maaliin bayan rasuulli gaafa kana? Gariin ulamaa'aa buraaqima yaabbatanii buraaqii saniin gara samii kutan jedha. وهذا قول ضعيف, jecha hin fudhatamne. Buraaqiin akka hedduun ulamaa'aa dubbatanitti ardi irratti hafte. Makkarraa fuutee Beeytal Maqdis fiddee achumatti hidhamtee eegaa jirti malee buraaqiidhaan gara samiin imalle. Ulamaa'ni gariin hadiisa humna hin qabne yeroo fayyadamuudhaan dubbatan meeshaa mana shimbirree fakkaatu lama walitti hidhame, tokko Jibriil keessa taa'ee tokko Muhammad keessa taa'ee isatu gara samiitiin imale jedhan. وأما سند هذا الحديث واهن جدا جدا. Sanadni hadiisa kanaa dadhabaa waan ta'eef kunis hin fudhatamu. Hadiisa sahiha rasuuli Rabbii ka himan فأخذ جبريل بيدي وعرج بي. Jibriiltu harka koo qabee gara samiinaan imale jedhan. Subhaan Allah. Urjii akkaan arditti dhiyaatu meeshaadhaan dhaqqabuuf saayintistoonni yaalanii hagar'aa bira gahuu hin dandeenye. Pilaanetoota hedduu bira gahuudhaaf waggootiin hedduun irraa fudhatu. Meeshotiin hedduun karaa kanatti gubatee warri saayintistoota hawaa dadhabanii waan godhan dhabanii yeroo ammaa teleeskooppiiwwan gurguddaa ardii kanarratti ijaaruudhaan dachima tana gubbaa ta'anii laaluu fi harkisanii yookiin zoom godhanii daawwatu eegalan. Garuu Rasuulli Rabbii libsuu ijaa keessatti sallallahu alayhi wa sallam urjii, ji'ootaa fi kawkaba gurguddaa Rabbiin kawnii kana keessa facaase hunda bira tarkaanfatanii wasala sallallahu alayhi wa sallam samaa addunyaa. Samii addunyaa dhaqqaban Rasuulli Rabbii. Yeroo samii addunyaa gahan Jibriil Rasuula Rabbii wajjin jira. Fastaftaha Jibriilu abwaaba samaa. Jibriil balbala samii keessaa takka dhadhahe. Malakichi yookiin waardiyyaan zabanyaan balbala samii duniyaa eegu. Akka hadiifni mul'isutti samii keessaa yoo gallaalan nama samii jala gahu gahe yookiin samii bira jiru arguu hin danda'an fakkaata. Malakichi waan ijaan hin agarreef dhadhahaa Jibriil Jibriil xabi'aa isaatti aadatti yeroo gara samii imalu hayyama hin gaafatu. Tuma keessa ol seena. Walaakin har'a keessummaa jabduudhaan waan deemaa jiruuf namni keessummaan galu balbala dhiitee hin banu. Balbaluma duraan dhiitee banuu danda'u kabaja keessummicha saniitiif suuta harkaan dhadhaheetiin hayyama maatii gaafatee seena. Jibriilillee balbala samii dhadhahee waardiyyaan samii duniyaa. Faqaala man eenyu jedhe. Faqaala Jibriil ana Jibriil ani Jibriil jedhe. Qaala man ma'ak eenyu si wajjin jira kan biraa jedhe. Qaala ma'ii Muhammad Muhammaddu na wajjin jira jedhe. Allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam. Fahal ursila ilay affeerraan godhameeti ka samiin seene Muhammad. Affeerraan godhameefii dhufe moo hayyamameefii jira jechuudhaan Jibriil gaafannaan faqaala na'am na'am jedhe Jibriil. Eeyyan jedhe malaa'ikaa waardiyyaa samiitiin. Faqaal marhaban bihi wa ni'mal maji'u jaa'a. Kama dhufuutu dhufe anaa haa dhufu jedheen malaa'ikaan samii Nabi Muhammadiin. Rasuulli Rabbii balbala samii keessa ol seenne jedhan. Falammaa khalustu balbala samii keessa oyta ol lixu. Hadiisichi kun akka ibsutti samiin furdoo akka isiin taate akeeka. Balbala samii keessa ol lixuun qofti yeroo akka fudhatu mul'isa. Samii keessa ol lixee yeroo samii addunyaa gubbatti achi ol bahu uumaa Rabbii arge jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkuma samii duniyaa gahaniin wantoota raajii ijji namaa takka argitee hin beeyne, sammuun namaa tilmaamtee hin beeyne argan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkuma ol seenaniin nama wayii fageenyaa laalanii argan Rasuulli. Namtichi dheeraadha. Rifeensa qaba. Mirga yoo laalu in seeqata. Yoo bitaa laalu fuula guura ni rifata. فقال رسول الله رسول ربي جبريل يا جبريل من هذا أين ينملك يا جبريل فقال يا محمد هذا أبوك آدم عليه السلام بركن أباك آدم dhaqiitiin nagaa gaafadhu jedhani. Rasuuli Rabbii bira dhufanii assalaamu alayka nageenyi Rabbii sirra haa jiraatu jennaan. Aadam Muhammadiin hin beeka ijoollee isaati waan ta'eef marhaban bibni saalih wan nabiyyi saalih ana haa dhufu ilma koo ana haa dhufu nabiyyicha gaarii wa ni'mal ibnu anta Muhammad ati ijoollee tiyya keessaa ijoollee ajaa'ibaati eewaa tolte ati jedhee nabi Muhammadiin. Yaa abbichuu yaa abbaa koo mirga yoo laaltuun seeqatta bitaa yoo laaltuun rifatta iccitiin kanaa maali jennaan yaa Muhammad Rabbiin hortee ilmaan tiyya ruuhii isaanii na biratti wali qabee ta jannataaf kurfeesse jannataaf qopheesse mirga kiyyarra kaa'ee yeroo gara mirgaa achi mil'adhu ijoollee tiyya ta jannata galuuf deemtu argee gammada yoo bitaa laalu garuu ijoollee tiyya ta jahannam seenu deemtu argee rifadha jedhanii Nabiyyallahi Aadam Rasuula Rabbiitiin sallallahu alayhi wasallam. Rasuulli Rabbii uumama ajaa'ibaa samii duniyaa keessatti daawwatanii samii kana keessatti akka hadiifni gariin gabaasutti Laga sadi gurguddaa yaa'u argan. Layni tokko Rasuulli Rabbii Jibriiliin gaafatanii, laggeen kun maali yaa Jibriil jennaan, haadhaa Furaat wa haadhaa Anniil wa haadhaa Kawthar. Layni kun Furaat, Ifraaxis, laga guddicha har'a Iraaqiin keessa yaa'u. Wa haadhaa Niil, kun immoo Naayil yookiin laga Itoophiyaarraa gara Masrii imalu Abbaay jedhamuun beekamu. Layni lamaan kuni laga jannataati kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam. Arba'u lanhaari min anhaari aljanna. Anniilu wal furaat. Layni afur laga jannataati. Ithnaani zaahiraani wa ithnaani baaxinaan. Lama mul'atanii duniyarra jiru. Lama dhukatanii samii keessa jiru. Wa amma zaahiraan, lamaan mul'atanii ardirra yaa'an, fanniilu wal furaat, laga Abbaayii fi laga Furaat. Furaat jechuun laga Iraaqiin keessa yaa'u. Madda ifaa biyya Iraaqii fi naannawa isheeti. Wakadhaalika Niil, laga Abbaay yookiin Mormor. Layni kun akkamiin laga jannataa ta'e jennaan, asliin isaa jannata irraa maddu jira jedhan ulamaan. Ulamaa'ni gariin immoo akka laggeen jannataa yaa'anitti yaa'a. Hin citu, hin gogu, hin dhabamu. Jannata ardi tana jannata godhee biyyoota keessa qaxxaamuru hedduu qallabee laggeen amala laggeen jannataa qaba. Kana ulamaan bal'inaan irraa haasayan. Rasuulli Rabbii raajii dinqisiifannaa kana samii duniyaa keessatti argan. Sadaffaan laggi beekamaan hadiyyatun ahdaahaa li rasuulillaahi, hadiyyaa Rabbiin Nabi Muhammadii kenne, wahiya al-kawthar. Bismillaahi arrahmaani arrahiim. Innaa a'xaynaaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwa al-abtar. Rasuula Rabbii akka hadiyyaa kennaatti kurfeessee laga jannataa keessaa tokko kawthariin kenneef. Laga Kawthar gattaa'ee yoo ani biyyee ashawaa isaa dhahu warqitu keessaa jiga jedha Rasuulli Rabbii gaafa san sallallahu alayhi wa sallam. Raajii kana daawwatanii, dubbii kana arganii, abbaa isaanii Aadamiin dubbisanii, Jibriilii wal qabatanii malaa'ikota hedduu argan. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, Haxxati samaa wa huqqa laha an ta'ixxa. Samiin ni qaxxifte jedhan. Ni iyyiti jedhan samiin Rasuulli Rabbi. Wanti samiin iyyituuf maa fiihaa mawdi'u arba'i asaabi. Bakki quba afur ciibsan hin jiru. Samiin guutuudha. Itti ulfaatee baay'inni malaa'ikaa samiin dadhabdee akka nama siree nama shaniin jahan nama hedduun siree takka irratti yoo ba'an sireen jalaan qaxxiftu samiin qaxxifte. Qaxxisuullee haqa qabdi. Dhugaa qabdi jedha Rasuulli Rabbi. Bakki quba afur ciibsan hin jiru. Malaa'ikaan kun asin sujuuda bu'ee achitti hafe, kun dhaabatee dhaabatatti hafe, kun ruku'a jilba qabatee jilbarratti hafe. Kanatu Rabbiin gabbara, kanatu samii qaxxisiisa jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Raajiin waan ilmi namaa wassafuu fi yookiin ibsuu hin dandeenye samii duniyaa keessa daawwatan kana fakkaata. ثم انتقل النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء الثانية، gara samii lammaffaa qajeelan. Samii lammaffaa keessatti maal argan? Raajiin samii lammaffaa keessa jiru hoo maali?